Eeyyadha wallaahi dhunganne. Ni dhungatte deemu. Waa kanuma Kun olaal. dhungate. Eeyyen jetti ijoolleen. Tiilee kennite tanuma na abdii. dhungatee maali ati dhungoon tun waan xiqqoodha. Kaarra si dhungate boru waan biraa. Akkati duubatti deebite sin dhunganne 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 bar. Kunoo laal tanaa waliin laalaal. Haga achi kutteetti dhunganne wallaan. Baay'ee kabajaa walitti haa goonu boona. Amma Abdii Muktaar kana gaafa inni fuudhe naan jedhan hin fuudhe moo hin fuudhame jedhee gaafadha. Amma Abdii Muktaar hin fuudhe gaafa naan jedhan yoo fuudhe inni nu jiila qabaan fuudhu gubata qaba. Gubata qabaan fuudhu yoo fuudhee jedhee hayyee Abdii kiyya jedhee yoo biyya kana keessa fuudhe. Yoo biyya kana yoo asii bahee fuudhe silaayyuu Ameerikaa dhandhaan silaayyuu harree lukata akka hin qabne aamin jedhee jiraata waa hundayyuu. Ameerikaa deemee yoo fuudhe harree luka takka hin qabne amiin jedhee jiraata. Kaayiroo keessatti gaafa fuudhe immoo mucaan magaalli warra Baalee sun sila ni fuudhe moo hin fuudhame sila jedhee si gaafadha. Haadha seenaa fa'a makii fa'a. Makkuush Abdii Muktaarin fuudhe moo hin fuudhame. Walla barame. Amma abdiin jechuun amma laala ijoollee teenya dhiiraa tan amma kaayiroo tan itti dhiyaadhu keessaa namni dubartiitti akkaan jabaadha. Namni dubartiitti akkaan jabaa dubartii irratti dantaa hin qabne hojii irratti illee dantaa hin qabne inshaallah dhoqqee qalaqalli dhoqqee gizee qalqallite miti udaanuu gizee qalqallite birrii baasa osoo jedhanii qalqallu. Dantaa hin qabne jireenyaaf jaartii ufii irratti ammas tan namni daraaddarre yoo jiraate Mubaarak Musammaati. Mubaarak Musammaati. Abadan. Osoo akka isaati jaartii isaa miti ala baatee namni ijaan arguu miti. Dukkaana irraa baatee waa bitattee ijaan arguu miti aduun akka dhooftu hin fedhu. Aduun akka dhooftu. Adummaan tun akka dhooftu hin fedhu. Addaan baasee isinii hima amma. Yaa Rabbi nageenya kiyya eegi ati. Abduu seeni. Mish baarit mish har. Ani mee maalaa jedhu. Mish baarit mish har. Yani aadii yani. Mesheena. Aadi. أي يعني على خفيف كده يعني. ريدي دي ريدي آدم ما شاء الله dubartii irra jajjaba. Mootiin reediin dubartii irra jajjaba. Jajjaba jechuun jaartii ofii isaa danda'een godhee horachuun fedha. Laal. Tumaa maal jechuun akkas akkasiin osoo hin taane jaartii isaa haga danda'eenii bakka usuu tolte silaa jaartiin isaa isaan ala baatee deemuu barbaadde deemuu dhabde usuu jaartiin isaa bakka tolee mana keessa kaddamee maal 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 godhee jiraate hedduutti tola. Nama jaartiin isaa asiin baatee maal jaatee deemte mana hojii deemtee gisee mallaqa fiddee dhuftee isin jette gammadee kiisii kaatee maqaa qara hin jirre moggaasuma nama akkasiiti miti. Reediin jechuudha. Amma dhufne mesheena gara Abdii Muktaar dhufna. Gara Abdii Muktaar yaa Rabbii kiyya. Abdii Muktaar gaafa silkii harkaan qabate gaafa silkii harkaan qabate ifa mana kan argitee ka ifaan dhaabe saniin naa qabi wayi waa takka argitaare amma yoo ifaa kana hillim godhe waa takka hin argu. Abdii Muktaar ifaa harkaan silkii harkaan qabannaan Abduu seen geessuma bira jira beeka Abduu seen amma Abdii Muktaar gari mataa keessan naa qaba. Ifaa harkaan silkii harkaan qabannaan Manuma ifaan dhaame. Biyyuma maa biraatiin keessaa badde. Laa baarid laa har. Maakuu yani maakuu walaa maakuu. Beela'us dantaa isaa argatee nyaatus dantaa isaa jiraatus dantaa isaa. بس ماكو يعني الحمد لله والشكر هذا نعمة. Amma gara dhufna, gara Aslii dhufna. Naante jarri tun kalee takka irraa dheedhaa jechuudha. Amma Abduusee, Aslii, Abdii Muktar. Kalima takka irraa akka dhalatte qabaasi. Akkuma kalee takka irraa dhalattetti wallaahi. Kalee tanaaf tana yoo osoo hin taane kalima takka irraa akka waan uumamte qabaa jira. Asli amma. Barbaaddu bira feenti saqqaltee duuta. Barbaaddu bira jiraatta. Barbaaddu bas ala mazaajaha. Sii ta'ee bishaan kana fuudhee aanan godhee sii aanan jijjiiree sii kennu barbaannaan inni ala mazaajaha. Dhiisuu barbaannaan illee ala mazaajaha. Inshaallah osoo ati akka mara ho'aadha akkana godhattee walaa maaku maaku bas sin fixachiisu hin fixatu. Asliin sin fixachiisu hin fixatu. Haada na'ama wallaa. هذا نعمة، نعمة الله. شو تسوي حبيبي؟ شو تسوي؟ Wallahi boo waa malee ati kaasnaa meeshaa kana asitti gadi hin deebisu anaaf.